Hayi akkamitti mucaa fitinaati an. Akkana gurbaan jedhamu boo sheekka abbutaa jedhamu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu baga nagaan dhuftan xiqqaa guddaa ilmaan Oromoota. Ay qaqqaaliiwwan way qaqqaaliiwwan mee invite share godha. Wa alaikum salaam. Akkam jirtan akkam jirtan. Akkana laal akkan nama simatan jabaa koo goota koo welcome baga nuu dhufte sheekka abbutaa dubbiin nu qabdee wuy warra ji'u kana malee haa lolu kun gaarii miti waalaikum salaam waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Afaan Arabaatiin dubbachuu malee afaan Oromoo jarri wallaalee maal goona silaa afaanuma Arabaatiin haasofna. Mee share invite godhaa isin. Ay bar iddoo tana wanta irra galle TikTok ay TikTok ay TikTok san bar ha? TikTok garuu wanni itti nama jibbisiisu ni beektanii TikTok wanni itti si jibbisiisu yaada bareedaa feete yoo haasoytees bakka ati live irraa buunaan hin jiru si gala. Ha? Marii bebbereedduu achirra godhaa turre. Ha? Iboo gaafii qabna nuti si gale. Jalcaala welcome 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 invite godhaa mee share godhaa daddafa daddafaa dabarsa. Ha? An gaafiin qaba durarratti. Gaafiin tiyya jaalmarroon masaraa isaanitti karaa kamiin deebi'aniidha si gale. An ka gaafii natti ta'e kabajamoon jaalmarroon keenya masaraa isaanitti karaa kamiin deebi'anii xayyaarri jaraa beektaa numa fiduu malee achi deebisuun gaa yoo xayyaara san seente dhaamsa kana dafaa marroon naa dhaqqabaa miseensonni waraana bilisummaa Oromoo. Xayyaara san seennaan laa gana hulaan duubaan hidhamti xayyaara. Amala xayyaaraan beektu ati naaf beeka. Xayyaara hulaan isaa duubaan hidhamte hanga namni alaan sirraa banuun banamu sii galee xayyaarri. Ganaa sibiiluma ga'u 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 godhuu malee ati hin jirtu bakkuma fedhanii jarri si buusuu ta'anii jechuudha. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Eh? Ani wanniin jaalmarroo dhaamu masaraa teetitti xayyaaraan hin deebi'a jennaan. Ay jaalmarroo eh? Masaraa teessanitti karaa kamiin deebitanii? Bakka yoonii fi kan masaraa teessanitti xayyaara saniin hin deebi'a jettee yaaddu taate la. Hulaan xayyaaraa duubaan hidhamti. Si galee hulaan xayyaaraa duubaan hidhamti si alaan hidhamti jechuudha. Ati ganaa bakka alaal asuma teessee open the door go go sibiila godhuu qofa. Xayyaarri takka achi seentee waliin si kaanaan bakka fedhanis si buusanii jechuudha. Fedhan gamana si buusan, fedhan mana Abiyyi dura si buusan, fedhan Finfinnee si buusan, fedhan Adaamas si buusan, fedhan kara fedhanis si buusanii jechuudha. Sii gale. Warri gartee miseensa ABO taatan dafaa dhaamsa kana biraan naaga. Mucaan gaara keessa ture beekta maanaa xayyaaraan beeku yoo xayyaara san akka tasaa xayyaarruma jarri dhufe saniin hin deebi'a kan jiru taate sii gale xayyaaruma saniin hin deebi'a kan jiru taate xayyaarri duubaan hidhamti hulaan isaa takka ol seennaan eega sibiila cafaquu namni sirraa banu hin jiru sii gale. Eh? Saniifuu an kan hin dhaamu jaalmarroon masaraa isaanitti si galee karaa kamiin deebi'anii bar masaraa gaarreen hay isin masaraa araat kiiloo qofa seetanii ta'u aw ijoolleen bilziginnaa tun qiyaama qabdi. Masaraa bar gaarrinis bakka masaraa jechuun bakkuma warraa waa bulchan si galee. So gaafii dure tana eega gaafanne booda maal kofaltan dhugaa si gale. Ay dhugaan isin himani hulaa takka xayyaara takka si cufnaan hin garree sii fiixe sii dhumatti hanga jarri duubaan dhufee xayyaarri bakka deemuuf ga'ee sirraa bananitti wanni sirraa banaan jirtu si gale. Waalaikum salaam waalaikum salaam dafaa sheer godhaa mee waliin gaggaa dafaa sheer sheer godhaa waliin gaha. Jaalmarroo kiyya akkanaa jettee xayyaara dhufteen san olin suuta Tanzaaniyaa keessa taa'i miilaan taatuus akka duraan bartanitti amna duraan bartanii misii fi gammachuu fi jaalsanyilleen isin bira jira jedhanii suuta taati muka keessaan galaa malee xayyaarri jaraa isinuma fiduu malee ichii xayyaara san hin deebine jennaan. Akkumaan Minilik dhufee daawwadhetti gaafa kan gaafaan Itoophiyaa dhaqe Minilik Abiyyi beeyta masaraa keessatti hidheen naan eege Minilik. Ichi dhaqii deem sheekkaa butaa daawwadhu jeetiin akkumaan Minilik daawwadhettiin si daawwadhaa jechuu bakka itti abbichuun si hidhettiin dhufee si daawwadhaa jechuu akkuma Minilikitti si galee. Saniifuu Eh? Saniifuu an keessa hin jiru ta xayyaara saniin ichi deebi'a. Si galee. Abiyyiin masaraa laala akkana Minilik kana mooraatti ijaareeti Minilik ijumaan laalta malee isa warri mee warri Minilik daawwate takka takka kenna ni jirtanii as keessa warri Minilik dhaqee daawwate. Minilik hin feenuu. Si galee Minilik hin barbaannu jettee Oromoon qiyaamaa biyyi keenyaa Minilikuma sanuu manatti ijaareeti zuuriyaatti godhee maallaqaan koottaa daawwadhaa jee si galee Minilikuma sanuu. So akkuma Minilik dhaynee maallaqaan si daawwanna malee ganaa xayyaara san ol seennaan xayyaara jarri siin fide san ol seennaan si galee akkuma Minilikitti bakka inni si kaa'ee dhaynee si daawwanna malee game is over si galee. Haazaa wassalaam yaa rabbi. Dhumate. So an keessa hin jiruu jechuu si gala. An keessa hin jiruu jechuu yoo ni fidaytee xayyaara sanittiif darbite. Hogguma ol seentu qofa kabajaan si naqan malee takka ati hudduun gatteenyaan xayyaarri duubaan laaqta. Keessaan cufama. Gartee akka Minilikitti maallaqa baasee si daawwachuu hin danda'u maasi. Please suutuma akka bartanitti miilaan yaa'aan isiniin jedha si gale. Akkuma bartanitti wanti daangaawwan ni jedhanii daangaa South Sudan fa'a Suudaan fa'a eega suuta amma laal hoggii marii wal diddee jedhan ganaa isinii fi jarri waliin beeytan. Hoggii mana sanii gabbaatan marroon karaa harka bitaa yoo kute jarri karaa harka mirgaatiin xayyaara isaanii yaa'a jechuu warri mootummaa. Malee waliiniin xayyaara saniin deebi'a jennaan keessa hin jiru. Si galee kan keessa hin jiru jechuudha. So amma karaa ajandaan dhufeefittiin seenaa eegaan hangana dhaamsa dabarfadhe irra deebi'uudhaan warroottan amma seentanii dhugaa kiyya warroottan amma seentanii salaamtaa na gaafachaa jirtan wa'aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu share invite walii godhaadha. Gara sagantaa kiyyaa deemnaa mariin sun gartee akkuma beekamu arra silaa guyyaa Oromoon oduu gaddaa jettee walii dabarsitu jechuudha. Guyyaa har'a Oromoon oduu gaddaa jettee walii dabarsitu. Har'a ijoolleen Oromoo torbaan lamaa ol mari'attee gartee milkii takka malee xumurame jedhanii ibsi bahuu jechuun kun gartee akka sabatti nuuf gaddaa jechuudha. Osoon ilmi Oromoo muummicha ministeera, osoon ilmi Oromoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa, osoon ilmi Oromoo WBO hoogganu jiru si galee waliigaltee takka malee dhimmi kun xumurame jechuun nuuf gadda ta'uu qaba jechuudha si galee. Nin beeyne malee isin nuuf gadda ta'uu qaba jechuudha. Arra arra ka gammadu si galee arra ka gammadu diinota keenya warroottan Oromoon feene warroottan waliigaltee Oromootti rifatu warroottan waldiddaa Oromoo gammadu kanaatu gammada malee kan wal tahuun Oromoo si gammachiiftu kan wal diduun Oromoo si gaddisiiftu anarraa eegalee an akka mataa kiyyatti baay'een gaddee jechuudha. Imimmaanii ija namaree jechuudha. Yaa Rabbi maal dhageenya? Haadha teenya tagartee bobbaafattee reefitti galu. Taga jirtuu gad ergattee magaalatti ergattee gudeedamtee itti ol deebitu. Ka magaalaan dhaqajee makiinaa horee gabbu'ee gabbuufamee qalamu. Ka gartee makiinaan horajee gabbu ka'ee nin daldaladha jee deemee gartee butamee miliyeenni hanganni gaafatamu. Yaa Rabbi warra kanaaf furmaata ni fiddaayi. Furmaanni ni dhufaayi je'eetiin hamileedhaan eeguu ture. Waa takka araara kanarra an araarri milkaa'e milkaa'uu dhabe wanni natti irrataan jirtu wanni naatti hiiqaan jirtu garuu saba kiyyaatu hafuura fudhataafiin hedduu gammaduu ture jechuudha. So namni saba firra aangoo jaalatu both side mootummaas tahe waraana bilisummaa Oromootis tahe saba firra aangoo jaalatanii jechuudha. Namni aangoo jaalannaan walii galuu hin danda'u. An amma duraan isinii hime warri gartee ajajoonni lamaan yoo walii galuu barbaadan warri warri kuun humaatii miti warri gartee kuun miseensonni humaatii miti silaa Abiyyii fi Marroo keessan yaa walii galuu jiraatte nuti kuun humaatii miti warruma harka dha'u waan taaneef akkuma ashaangullittiiti isaan gammadaa nuun jedhan ni gammanna isaan gaddaa nuun jedhan ni gaddina gartee nuti waadilesii miti jechu deeggartoonni badhaadhinaatiis ta'e deeggartoonni mootuu wabootiis ta'e jechuufi. So saniifuu arra gartee Oromoon hangana walirra turte diina keenyaa gammade arra. Arra diina Oromoo gammade. Warra waltaha Oromoon feenee gammade. Warra faayidaan isaa xixiqqoo waan faayidaa xixiqqoo takka faa warra waa daldalatu warra achi keessaa waa taa'ee waa xuxxuutu warra gartee marroo faa wajji wal didee finfinnee galee amma yoo marroon finfinnee nu dhufe mee ijatamiin marroo ija keessa laalla warra jiru. Yaaboo dheengadda muka keessa dhiifnee biraa yaane. Yaaboo dheengadda diyaaspoora dhiifnee jara san biraa yaane. Yaaboo rabbi sodaadha. Mee arra jara kana yoo araaramanii dhufan. Si galee? Mee ija tamiin jara kana ija keessa laalla warra ju'uutu si galee arra gammade malee. Kakka kiyyaa fi keetii kun ka gartee uummanni Oromoo ka dhumu jiru kun isa gaddisiisu. Si galee? Silaa arra silaa arra guyyaa gaddaa jennee labsachuu qabna malee oduu kana oduu kana oduu kanaa jennee duru olola walirratti oofuun nurra hin jiru jechuudha. Olola walirratti oofuun nurra hin jiru jechuudha. Uummanni Oromoo bal'aan guddaan kabajamaan har'a oduu rifaatu tana dhagaye guyya tokko insha Allahu ta'ala yoo rabbi jee gammachuu dhaga'uuf teessaa jechuudha. Si galee? Guyya tokko gammachuu dhaga'uuf teessaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala osoon hin turre osoon hin bulle gammachuu dhaga'uuf teessaa jechuudha. Si galee? Gammachuu rabbi nu haa dhageessisu jechuudha. Oromoo walii galuun, Oromoo wal jaalachuun, Oromoo wal jala yaa'uun, Oromoo waliif abboomuun, Oromoon gartee biyya hoogganuun waliini malee paartiin takka jabaattee namni tokko jabaa ta'eedhaanii miti. Saani tokko dheedee citaa lafarraan fixuu jedhan. Si galee? So saniifuu awwanniin jiru akka mataa kiyyatti arra kun oduu gaddaati jechuudha. Itti aansuudhaan araara keessa waan jira. Araara keessa wal diduu jira. Gartee adda bahanii walitti deebi'uu jira. Hin jarjarina. Warri jarjartanii gartee duraan isin himne maarree shane mitirqishoo maarree midiyyoo piippii jechuu eegaltan kunis dhaaphaa. Warreettan gamasii dhagaas darbattaniis warroottan gamanaa dhagaachi darbattaniis boru waan dhufu hin beektu. Boru waan dhufu hin beektu. Obsi. Namni har'a wal dide boru waliin galu jechuu miti. Namni har'a waliin haasa'uu dadhabe boru waliin haasa'uu hin danda'u jechuu miti. Namni har'a walii mallatteessuu dhabe boru waliin mallatteessuu hin danda'u jechuu miti. Saniifuu obsaan eeggachuu qabnaa jechuudha. Kallattii kanaa ibsa bahe garre kallattii kaaniis ibsa bahu eeggannee yaadarra kennachuun dirqamaa jechuudha. Ilmaan Oromoo wal diigurra amata meeqa gartee shanee jennee walirra duullee girrisaa jennee walirra duullee PP jennee walirra duullee ka wal ka walii kee jira ka wal xallazee jira ka dabahee jira waa takka Oromuma gartee wal nyaattu malee wanni nuu dhufe hin jirtu jechuudha. Si galee waa hundaafuu obsuu obsuu nama barbaachisa jechuudha. Obsuu nama barbaachisa. Dubbachuun dura itti yaadanii dubbachuu. Dubbiin tiyya tun saba kiyya maal fayyaddi? Dubbiin tiyya tun saba kana ni miiti moo ni fayyaddi jennee itti yaadnee dubbachuun anaa fi sirra jirti jechuudha. Anaa fi sirra jirti jechuudha. Saniifuu waliigalteen milkii malee xumuramuunis nu gaddisiisuu qaba malee si galee nu gaddisiisuu qaba malee oduu gaddaa jennee Oromoon ibsuu qabdi malee gartee kana walii akka waan waan guddaa ta'etti dur walirratti ololuudhaaf FB asiifachuu, TikTok asiifachuu, kana asiifachuu kanarraa dhaabbachuu qabna jechuudha. Walirratti ololuun nu gaha. Si galee nu gaha. Eegaan hangana je'ee booda waliigaltee kana eenyuutu irraa milkaa'e? Mootummaa caalaa akka yaada kiyyatti akka siyaasaan jettutti waraana bilisummaa Oromoo irraa milkaa'e jechuudha. Mootummaan durumaanuu osoon jara kanaa hoodhoo kenni, waan jarri si gaafatu, waan jarri kun gaafachuu taa'u osoon mariin eegalin beeka mootummaan. Osoon gartee waan kana jara kanaaniin kenna jee murteessin. Waan jarri kun gaafachuu taa'u ni beeka. Waan jarri kun ibsaa jannoo baasu laalee arga. Muka keessa ta'anii ibsaa jannoo kan isaan baasan laalee arga. Miseensonni isaanii waan haasawan laalee arga. Waan kana keessaaniin kennaaf jee osoon hin qophaa'in jarri tokkoffaa addunyaarra beekamtii argatte. Hamaas kun September wanni gaafa Olompikii Jarman 1920 keessa, gaafa Olompikii Jarman dhooyte, beekamti Hamaas jedhaniitu mana addunyaa naanu dubbattu jedhaniiti wareegama kafalanii asin nam sagal Olompikii warra Israa'el ukkaamsanii kuchiisanii sigale beekamtii har'a Hamaas addunyaan juutan harkatanii jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo jarri kun amma deemu kunis ilaa Washington Post irraa dubbachuu jira. New York Times irraa dubbachuu jira. Bloomberg irraa dubbachuu jira. Sigale addunyaa tana guutuutu irraa dubbachuu jira jechuudha. Beekamtii gurguddoo harkatanii jechuudha. Isaaniif fayyadamee jechuudha. Mootummaan maalumaaf osoo hin qophaa'in. Ayy. Sigale. العدان من الحد kan arabni juun sun kana galaan. Yooniin qulqulleessa jettees. Sigale. Yoorraa hin dhiqa jettees. Yoorraa hin xaraga jettees. Waa takka bororeetuma manni udaanii manuma udaaniiti jedhe arabni, sigale. Osoon ittiin qophaa'in, osoon kana hin jiin, osoon gartee kana fudhadheetiin kana kenna, jarri waan akkanaa na gaaf dura diinni kee waan si gaafatu beekuu qabdaa bar, study godhuu qabdaa bar. Namni siin lolu tokko waan si gaafatu, amma waan WBOn gaafatu mootummaan osoon isaan hin dhufne beekuu qabanii bar. Sigale. Mootummaan silaa osoo smart ta'e, silaa osoo wanni ta'e, waan jarri amma jaraa beekamtii kennee jechuudha. Sigale jarri ganaa dhiichisaa galaa jechuudha. Fedhu miilaan haa galu marroon, fedhu xayyaaraan haa galu, fedhu makiinaan haa galu, dhiichi inni wanni inni barbaadu tana. Harka micciiree fidee gatteessisee mii jechuu. Harka micciiree fidee fuula addunyaa duratti isa qaaneessee mii jechuu. Kana wanni inni barbaadu. Sigale. So saniifuu jara nagaya gartee addunyaa hunda Antonio Blinken hunda amma ganaa telefoona irraa fudhatee biraa deema. Ganaa muka keessa taa'ee Antonio Blinken janaa janaa jechumarra. No problem. Gammachuu abboo yeechii Booranaa jire. Ee bada Antonio Blinken, akkam jirta abboo, ana gurbaa Booranaa sanii bar. Ji'ee ganaa Antonio Blinken Washington DC janaa janaa jechuudha. Ganaa Oromoo wajjii, ummata diyaaspooraa akka kiyyaa kanaa wajjii haasa'uu bira kutanii, jarri ganaa Washington Post, Bloomberg, New York gaazexanyoota addunyaa tanaa guutuu telefoona fudhatanii gala, hiisha kaayyatanii gala. Yoo itti roobee raajii ise beekaa. I don't know. Si galee? Jarri beekumtii guddoodhaan galee jechuudha. Mootummaan osoo hin qophaa'e hoodhoo kenni. Hay, hanga aangoo jaalattu hin beekta, maal gootaa gattee isa duraan dura. Waan jarri kun gaafachuu taa'u an osooniin jarri kun hin dhufinii waan isaan gaafachuu ta'an beeka. Oromiyaa guutuu nu kenni jechuu ta'an ashaangullittii teetan ichirra naqattee wantaan ajajju tana facaasuu qabda jechuudha. Oromiyaa isaan hin kennuudha. Hay. Why you waste your time? Sigale. Why you waste your time? Maaliif jaraa beekamtii tana guddoo tana kennuun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise? Amma qaamni kun gartee harka micciireetiin fidee teebilirra kaa'ee jira malee waa takka. Ilma Oromooti, maarree nuutu muslahaadhaaf ijoolleen Oromoo wal mari'achuu jirti. Maarreen Oromoo wal mari'achuu jirti jenna malee ijoollee Oromoo ta magaalaa keessa tetteessu tana ammaan mari'an. Sigale. Yoo Oromummaadhaan dhugaan kan mari'attan taate, ijoollee Oromoo ta muka keessa isin magaalaa ta'anii ta'an keessa isin baqattu ta haafaa tana ammaan mari'an. Sigale. So saniifuu awwanniin isin hin jiru. Laal, mootummaan gartee waan takka osoo hin goone dura osoo itti yaade gaariidha jechuudha. Si galee? Osoo hin goone dura osoo itti yaade gaariidha. Amma kanuma fuudhaniituma gartee ganaa maroon amma ganaa addunyaa wajji contact godhaa jechuudha. Addunyaa wajji contact godha malee amma Antooniyoo Bilinkan ganaa direct isa qunnamaa jechuudha. Namicha muka keessa taa'u agartee hallayyaa keessaa ol hin baane ichi alikooftaraan kabajaa sadarkaa saniitiin obboleessoo nuti gartee gammannee Oromoon akkamiin walii galti ililil jennee huggii xiyyaarri samitti marroo ol ka'u. Hii! Dachii tana garagalchine way jennee hee maal gaaboo ma jennee waliif galan jennee deemuu turre. Hay! Inni manguddoo wanti seetanii manguddoo dheengadda narraa himi manguddoo eessumman Zinnaash ta dhiyoo tana waa'ee fannoo mari'achiisuudhaaf Gondarii fidan bara helikooftariin fuudhanii fidan nama 12 Gondarirra waa'ee fannoo tana mari'atnaa jedhani mangudduma san se'anii jechuu jara sigale kun jarri jarri shanee hin dandayamu jara qarsaadha jara rabbiinuu afaan wallaalee firraa itti dhiise ati waan ja'anirraa ichinii kan qiyaamaatti hamale.